Premier League England torbe soddomi torbaffaan boru Manchester City Fulham injifannaan dursummaa liigichaa Arsenal irraa fudhata. Boruma Tottenham, Chelsea fi Newcastle United hirmaannaa waltajjii Awurooppaa argachuuf morkatu. Dilbata taphni Manchester United Old Trafforditti Arsenal keessummeessu ni eegama. Shifarraa Jaamboo dabalata qaba. Haaland Alvarez, at last they found a way. Xumuramuuf taphoonni torbee lamaa qofti kan hafe Premier League England boruu eegalee hanga wiixataatti itti fufee taphatama. Torbee 37ffaa liigichaan boruu guyyaa sa'aatii 8 walakkaa yoo ta'u Craven Cottage Manchester City Fulham waliin taphata. Qabxii tokkoon Arsenal irraa gadi siqee sadarkaa lammaffaarra kan jiru Manchester City taphicha injifatee hanga Arsenal dirbata Manchester United waliin taphatu dursummaa liigichaa fudhatee garee Mikel Arteta dhiibbaa keessa buusaaf eegama. Gareen Pep Guardiola taphoota 3 darban erga Arsenal dursee taphatee booda taphachaa ture hundumaa injifateera. Boruu taphoota 3 booda Arsenalin dursee taphata. Taphoota liigichaa 20 darban osoo hin mo'amin kan male Manchester City rekoordiin Fulham irratti qabu olaanaadha. Dorgommii hundumaan taphoota 15 Fulham mo'ateera. Taphoota 3 hafaniin hiree shaampiyoonummaa kan murteeffatu Manchester City baroottan darban taphoota torbeewwan xumuraan shaampiyoonii ta'uun muuxannoo qabu itti fufsiisuudhaaf morkata. Fulham ga'umsa fooyyee irratti argamu Manchester City ni qoraaf eegama. Erling Haaland ga'umsatti deebi'uu fi taphattoonni akka Phil Foden ga'umsa olaanaa irratti argamu Manchester City rekoordii Fulham irratti qabu kana itti fufsiisuuf eegama. Taphoota biroo liigichaa boruma sa'aatii 11 eegaluun gareen Ange Postecoglou leenjuu Tottenham taphoota 4 darban walitti aansee mo'amee injifannootti deebi'uudhaaf Burnley sadarkaa gadii keessa jiru waliin taphata. Qabxii 60 sadarkaa 5ffaarra kan jiru Tottenham taphoota 5 walitti aansee mo'amuu irraa ooluu fi carraa hirmaannaa Champions League Awurooppaa hanga xumuraatti yaaluudhaaf morkata. Newcastle Brighton waliin, Bournemouth Brentford waliin, Everton Sheffield United, West Ham Luton Town, Wolves Crystal Palace waliin sa'aatiidhuma wal fakkaataa 11 eegaluun taphatu. Chelsea galgala sa'aatii 1 daqiiqaa 30 eegaluudhaan Nottingham Forest waliin taphata. Gara xumura bara dorgommichaatti daandii milkaa'inaatti deebi'aa waan jiru kan fakkaatu Chelsea taphoota 3 darban hin mo'amne. Tottenham fi West Ham injifatee Aston Villa waliin qabxii hirateera. Durataaf abbaan qabeenyaa kilabichaa Todd Boehly kaleessa yaada laataniin qabxii kilabichi dhiyeenya keessa galmeessisaa jiru karoorri keenya qajeelaa jiraachuuf agarsiistudha jechuun fooyya'insa kilabichaatti gammachuu akka qaban himaniiru. Tibbana West Ham irratti goolii isaa Premier League 21ffaa kan galche Cole Palmer umrii 21 fi sanaa gadiin gooliiwwan Premier League England 30 keessaa qooda qabaachuun taphataa Premier League England sadaffaa ta'ee ga'umsi mul'isu ni eegama. Fulbaana darbe Nottingham Forest Stamford Bridge 1-0dhaan Chelsea mo'atee deebi'uun ni yaadatama. Taphacimaa torbee kanaa fi imala shaampiyoonummaa Arsenal hanga xumuraatti akeekaaf eegamuun Old Trafforditti Manchester United Arsenal waliin taphni taphatu ni eegama. Kilaboonni xixinnoon hundi qe'ee itti se'atan kan ta'e Old Trafford akka durii tapha dilbataa kanaan Arsenalitti ni cimaaf ni eegamu. Ga'umsi Arsenal bara kanaa irratti argamuu fi Manchester United walii faalladha. Torbee darbe Crystal Palace goolii 4-0dhaan kan mo'ame Manchester United rekoordii olaanaa dirree isaa irratti Arsenal irratti qabu dilbata jijjiiramuu danda'aaf eegama. Arsenal tapha jalqabaa bara kanaatiin goolii 3-1 injifachuun ni yaadatama. Ta'us gara Old Trafford malee erga bara 2006 Manchester United injifateen beeku. Mikel Artetaan seenaa kana jijjiiruuf akka qophaa'an ibsaniiru. Tapha kanaan Bruno Fernandes dhukkubsatee ture deebi'eera. Lisandro Martinez yeroo dheeraa booda shaakala hojjeteera. Marcus Rashford miidhama salphaa qaburraa deebi'uun ni taphataadhaaf eegama. Bara dorgommii kanaan taphoota hundumaan goolii 81 kan keessummeesse Manchester United Lisandro Martinez kan taphatu yoo ta'e sararri ittisaa isaa akka gingilchaa goolii kan yaasu United utuba jedhamee eegama. Taphichi dilbata galgala sa'aatii 12 fi daqiiqaa 30tti jalqaba. Wiixata Liverpool Aston Villa waliin taphachuun torbee 37ffaan Premier League England goolabama.
badhaasa taphataa cimaa Premier League Englandiif Erling Haalandiif Phil Foden Manchester City irraa Martin Odegaardiif Declan Rice Arsenal irraa kaadhimamaniiru. Badhaasa leenjistoota cimaaf ammoo Pep Guardiolaaf Mikel Arteta dabalate leenjistoonni lammii Spain 4 kaadhimamaniiru. Misbaawuddin Shifaa. Able to find the gaps. De Bruyne are able to find Haaland, taking it on and scoring. 150th league goal of his career. Premier League England xumuramuuf taphoonni torbee lama qofatu hafam. Arsenal fi Manchester City shampiyonummaaf ijibbaata falmachaa jiru. Liverpool herreega jiruun morkii waancaa keessa jira. Baricha milkiin xumuruuf kilaboonni hirmaannaa waltajjii Awurooppaa fi turmaata ligichaa argachuuf hojii waggaa guutuu hojjetan caalaa torbanoota lamaan dhufanitti hojii caaluun aarsaa jabaan ni taasisuun eeggamu. Taphattoonni fi leenjistoonni milkii kilaboota isaaniif gumaacha olaanaa qaban badhaasuuf waldaan kubbaa miilaa Englandiif kaadhimamtoota bara dorgommii 2023 fi 24 ifa godhee jira. Wancaaf falmachaa kan jiran Arsenal fi Manchester City leenjistoota isaanii dabalatee taphattoota lama filachiisan. Manchester City irraa Erling Haaland fi Phil Foden, Arsenal irraa Declan Rice fi Martin Odegaard, kan Newcastle Alexander Isak, Aston Villa irraa Ole Watkins, kan Chelsea Cole Palmer fi Liverpool irraa Virgil van Dijk kaadhimamtoota taphataa cimaa ta'anii jiru. Saka, Salah, Saliba fi Rodri kaadhimamuu dhabuun ajaa'iba. Badhaasa leenjisaa cimaa bara dorgommii 2023 fi 24 Manchester City irraa Pep Guardiola, kan Arsenal Mikel Arteta, Jurgen Klopp Liverpool irraa kan Aston Villa Unai Emery fi leenjisaan Bournemouth Antonio Areola kaadhimamaniiru. Kloppin ala kaadhimamtoonni hafan lammii Spain. Badhaasa taphataa abdii boruuf Erling Haaland, Phil Foden, Bukayo Saka, William Saliba, Alexander Isak, Cole Palmer, Kobe Mainoo fi Dustin Odojiitu kaadhimaman. Goolii 25 galchuun kubbaa goolii ta'e 5 kan mijeesse taphataan Manchester City Erling Haaland badhaasa kana bara darbee fudhateera. Taphattoonni Manchester City waggoottan afran darbanitti badhaasa kanas to'atanii jiru. Taphataan duraanii Manchester United Cristiano Ronaldo bara dorgommii 2006 fi 7 2007 fi 8 walitti aansee badhaasa taphataa cimaa fudhateen ala taphataa seenaa wal fakkaataa qabu hin jiru. Haaland bara kana ni eegama. Bara darbee taphoota 35 goolii 36 kan galche Haaland badhaasa taphataa fi abdii boru Premier League England jedhamuun isaa ni yaadatama. Bara kana goolii 16 galchuu fi kubbaa goolii ta'e 8 hiriyoof kan mijeesse Phil Foden gareen isaa Manchester City walitti aansee waancaa ligichaa arfaffaa akka argatuuf tumsa gochaa jiruuf waldaa barreessitoota kubbaa miilaa Englandiin taphataa cimaa bara 2024 jedhamuun yaadatama. Waggoottan 20 booda Arsenal waancatti deebisuuf gumaacha kan jiran keessaa Odegaard goolii 8 galchuun kubbaa goolii ta'e 8 kan mijeessee fi Declan Rice goolii 9 galchuun kubbaa goolii ta'e 7 kan mijeessee kaadhimamtoota jajjaboo eeggamanidha. Arsenaliif goolii 16 galchuun kubbaa goolii ta'e 9 kan mijeesse Bukayo Saka fi cimina Arsenaliif kan jajamu William Saliba jiraachuu dhabuun ajaa'iba. Chelsea keessatti yeroo gaarii dabarsaa kan jiru Cole Palmer goolii 21 galchuun kubbaa goolii ta'e 9 mijeessee kennee jira. Kilabiin isaa hirmaannaa waltajjii Awurooppaa akka argatuuf dhugamsa dinqii mul'isaa kan jiru lammiin England kun badhaasa kanaaf taphattoota eeggaman keessaa tokko. Dabalataan Aston Villaan hirmaannaa Champions League Awurooppaa akka argatuuf goolii 19 galchuun kubbaa goolii ta'e 12 kan mijeesse Ole Watkins bara dorgommii 2018 fi 19 badhaasa taphataa cimaa England kan fudhate Virgil van Dijk filannoo kana keessa jiru. Walitti aansuun waggoota afuriif Manchester City shaampiyoonii Premier League England taasisuuf carraa kan qaban Pep Guardiolaan badhaasa 5ffaa isaanii fudhachuuf gargaaraa isaanii kan turee fi Arsenal waggoota 20 booda waancatti deebisuuf morkachaa kan jiran Mikel Arteta ijoollee biyya isaanii Unai Emery Aston Villa hirmaannaa Champions League Awurooppaa akka argatu kan gargaaranii fi Bournemouth seenaadhaan qabxii olaanaa akka argatu kan gargaaran Antonio Areolaan lammiilee Spain badhaasa leenjisaa cimaaf eeggamanidha. Bara kana turtii Liverpool kan goolaban Jurgen Klopp baricha badhaasa miidhagsuuf leenjistoota badhaasichaaf eeggaman keessaa tokko. Premier League England caamsaa 19 ni xumurama. Badhaasa taphataa leenjisaa fi abdii boruu cimaa bara dorgommii 2023 fi 24 kan injifatu caamsaa 18 ifa ta'am. Sergio Gomez